Malah kebagian itu lebih malam tadi. Wan tadi nanti. Wanan tadi nanti ni. Biaya kesi bana irga surah kesi surah biaya mati kekusa. Malif darbati. Wasi kudan isan. Sikari sululan. Malam gitu. Ya kayak tiga kali apa mal gitu lebih. Malif darbati wan. Ay miskina dhuga. Baay'ee nama azaansiisti shamarran keenya dhuman. Waa'ee darbachuu kana ammoo waa'ee of darbachuu nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u waaqni sinaa eeguu sinaa tiksu balaa akkanaa irraallee sinaa oolchu namni jechuudha namni tokko yoo rakkate dhuguma mucaan kun of darbatte moo isaantu darbatee hin beeknu gaama isheen ammallee maaliif of darbatteeyyuu akkasumatti jechaarte jechuudha akkasumatti namni akkamti gadi ba'ee of darbata maaliif of darbatte jaaratu si darbate atoo rakkinni kee maal taate rakkoo maalirraa kaatee of darbatte sadaffaarraa of darbatte mucaan kun jechuudha gaamoo sadaffaarraa of darbatte lafatte garuu jirti dadhabdeerti mootila dubbachuu dadhabaarti na yeroo baay'ee jechuudha yeroo baay'ee balaan akkasii baay'inaan jira shamarran kan of darbatanii ala xuqulum of darbatanii kan reenfi isaanii achii ka'ufaa jira yeroo darbe kana jahaffaarraa wiirutidha jahaffaarraa of darbattee reenfishii sa'aatii meeqa lafa ture dafamteeyyuu achi hin kaafamne jedhanii baay'ee lolli baay'een ka'ee ture kan duuteera kan reenfishii atattamaan illee achi hin kaanee jedhanii ijoolleen wal lolaa turanii imbaasii faana jechuudha. Mucayyoon kun immoo amma gaamoo sadaffaarraa of darbattee jirti jedhan. Isheen garuu amma maaliif of darbatte yeroo jedhan akkasumattiin of darbadhe. Laal amma rakkoo shamarran keenya amma baay'eedha dhugaa waaqa. Amma mucaan kun yookaas rakkoo dhoskaa wayii qabaachuu dandeessi. Yookaan kan manuma sana kan arabaa ta'uu danda'a. Yookaan kan biyya keessaa ta'uu danda'a. Kanaa ala hin bahu rakkoo ishee jechuudha. Garuu ammatti hin dubbattu. Ammatti jechuun yoo huma himatte iyyuu dandeettii itti himattu iyyuu hin qabdu. Xinnoo ishee yoo fooyyooftee humna godhattee yaalamtee afurri ishee guutee dubbachuu maafu yeroo sana himachuu dandeessi sababa ittiin of darbatte jechuudha. Innaa shamarran keenya baay'inaan jechuudha lubbuu isaaniillee kan of baasan akka sababaa ta'e akkas immoo isaantu darbates yoo ta'e himachuu dandeessi. Rakkoon biyya keessa isaanirra gahu namni isaanii hin hubatu. Rakkoo biyya namaatti isaanirra gahu namni isaanii hin hubatu. Yoo sana maal of godhure lubbuu isaanii of balleessu jechuudha. Ofitti murteessa. Namni yoo waan murteessudha yoo waan godhu dhabee lubbuu isaa irratti murteessaa jechuudha. Yoo namni isa gargaarus dhabame, yoo namni yaada sarraa fuudhus dhabame, yoo namatti himatanis dhabanii ofuma irratti murteessu. Laal mucaan kun amma gaamoo kanarraa of darbattee isheen amma rakkoo waan ta'e irra ga'e rakkoo masanaaf itti of darbattee rakkoonni caalu isheetti dhufe. Fayyaan ishee akka duraa ta'uu dhiisuu danda'a. Fayyaa guutuu qabaachuu dhiisuu dandeessi. Deebitee hojii hojjechuu dadhabuu dandeessi. Hojiitti deebi'uullee dadhabuu dandeessi. Bifa kanaan immoo gara biyyaa galchuu danda'u. Yookaan meebii rakkoon immoo kan jiru biyya ta'uu danda'a. Allahu aalamiidha kana hin beeknu. Yookaan rakkoon ishee biyya ta'uu danda'a. Rakkoon ishee achuma ta'uu danda'a. Wanti akkana ishee goosise kan wanti of ishee darbachiisee jechuudha. Bifa kanaan immoo rakkoon ishee kan biyyaa yoo ta'e bifa kanaan immoo yeroo biyyatti galchamtu eenyu simataa, eenyutu fuudhaa, eenyutu wal'aanaa. Rakkoo miti ammas. Ishi haa ta'uyyuu rakkoon isheeyyuu isuma achiyyuu haa ta'u kanuma biyya arabaayyuu haa ta'u
mucaan kun ammas rakkoon shi biyya miti biyyi shi immoo maatii faana immoo nagaadha ta'e iyyuu maatiin immoo hammamsimatu ati dhukkubsattee hammam weelkaamsiin jedhu ati dhibamtee hammamsi wal'aanu ijoollee baay'een akkanatti rakkatumti achii dhufanii qabeenyaan warra isaanii gargaara ba'anii obbolaa isaanii gargaara ba'anii gaafa guyyaa wayii gaafa dhukkubsatanii dhufanii namumti yeroo isaanii kennellee mana yaalaa geessullee hin dhabama. Namni mana yaalaa isaan geessullee hin dhabama jechuudha. Seenaa kana yeroo tokko dhageera mucaa waggaa meeqa hojjette biyya Arabaa hojjette even obboleettii ishii barsiistee obboloonni ishii tokko baankii keessa hojjeta. Ishee barsiise tokko baankarii tokko narsiidha. Obboloota barsiistee bakka qabsiistee gaafa fishii dhuftummoo dhukkubsattee dhufte waan isin dhibu. Dhukkubsattee gaafa namni dhukkubsate immoo namatu as nama geesse achi nama geesse miti wayi namni dhukkubsatu maal ofii godha olii gaddeeme ofii yaalchisuu hin danda'u qobaasa gaafa dhuftu mana isaaniitti illee hin galchine bara. Iddoo mana kan biraatti galtee namni iddoo sanatti itti seenu dhabame namni mana kiimii geessu dhabame ganaa nama isheen hin beekne. Nama naannoo sanaafa nama safara sanaafa nama ollaa sanaafaatu dabareedhaan takka mana yaalaa geessu takka iddoo amantaa geessu akkattiin naannessaa turan jechuudha. Miidiyaa irratti dhageeran kana dhuftee himattee jechuudha mucattiin. Na warri kee warrummaa ati isaan barsiistee iddoo wayii isaan geessistee siif yeroo hin qaban. Iddoo sana moosiitu ittiin ga'e bara. Jechuun isaanuu haa baratan malee duubaa kan gargaare maallaqa maali wayi maallaqa malee amma socho'ama biyya kana keessa humaa gochuu hin danda'ama maallaqa ala baatee galuu hin dandeessu bara maallaqa ala baatee galuu hin dandeessu na fayyaa keellee murteessaadhaan jedhan biyyatti galuudha osoo akkam ta'e immoo akkanan godhina shamarran keenya fayyumti keessanuu murteessaadha fayyumti keessan bakka qabeenyi keessan yoomee biyyatti dhume saadhumu yoo Araba faana achitti dhume saadhumu yoo Arabni sin dhawwatte saadhawwatu yoo Araba faana yoo Arabatti rakkoo uumames haa ta'u baddanillee imbaasiin sin ilaalellee sagaleen sin ta'amellee fayyaa guutuu keessa yoo biyya galtan carraa qabdu namni fayyaa qabu carraa hin dhabu dhugaan sin hin jedhu yoo qaamni kee hir'ate yoo sammuun kee hojjechuu didee bakka maal goota gaa umurii kee guutuu rakkataa hafta. Dandeessi ofiin dandeessu namni immoo sin barbaadu nama hir'ate nama fayyaa dhabe maatiin kee sin barbaadan si gatanii deemu si dhiisu na hammamillee yoo ta'e ofirratti murteessina dhuguma ofirratti murteessina lubbuu keessanitti murteessina qaama keessanittis murteessina osoo lubbuun shii beesi bakka dhabamte awwaalamte ammas immoo yoo qaamni shis deebee normaalii ta'uu dide ammas rakkoo dabara. Ugabaa'ee nama gaddisiisti tu aaran galfatiin toon boqatii deemtee bashiteenyaa taatee biyyatti galti. Shamarran keenya meeqan isaaniitu akkas ta'e deebi'aa jira. Waaqni sinaa eegu.